Nagaini balada warino be nin dawatan odu wasa kana afjinir sinittima odu tana kana sinittima nisisa igirmati durdur sodu ijobu. Arti oromo muli sufi, sena oromo beksi sufi hojin arti ogumma harka gaye ulana wan kabufti ye fannan ratti ojitamu kabajide. Biro adaf prizimi oromia. Ministeri mume Israel Binyam Netanyahu Iran adunya kanaf biya yadu da jechun kekani juru. Arti oromo mulisuf sena oromo beksisufi ojin arti ogum maharka gaye ulana wan kabufti ye fannan ratti ojitamu kabajanan. Ogantun biro adaf turizimi oromia adelomi badom. Bazari fia garsifni fakki ogum maharka guyotan kudafuri fturufi finneti banamejram. Asfala mamu banarsinitima. Artistoonni waldaa ogeessota faayaan aartii Oromiyaa akka jedhanitti hojiin aartii ogummaa harkaa seenaa falaasan qaroomina Oromoo durii walitti dhufeenya uumaa fi uumamaa agarsiisuuf mijaawaadhaa jedhan. Irri caalisaa teessuma lafa Oromiyaa, aadaa uummata Oromoo, qabeenya Oromiyaan qabdu bishaan isii, bosoon isii, horii isii, nami isii, waan isii qabdu wanni haa fi jiru arga. Shamarree Afrikaa tokko gurraachina ishee kan agarsiisudha. Dudduba isheeti iftii ba'ee gara fuulduraatti iftii jira abdii akka agarsiisudha jechuudha. Daawitii yeroo hin jirre haadholiin keenya bishaan mi'a aadaa isaaniitiin alatti ba'anii adurratti ba'anii of laalanii akka turan ibsuun barbaadatan. Yeroo durii tumaadha maqaan isaa. Tumaa walitti manii akka babbareedan ibsuun barbaade. Qaroomina Oromoo durii keessatti hirmaannan garee hawaasaa siyaasa dinagdee keessatti qabaachaa ture agarsiisuuf gaheen hojii aartii fakkii harkaa qabu guddaa waan ta'eef xiyyeeffannoo argachuu qaba kan jedhan ambaasaddara nageenyaa kan ta'an Aadde Muluu Salamoon. Kan afaan hin dubbattee arguu hin dandeenye kan agarsiisa. Amma dubbistee kataba dubbisuu dandeecha. Kan amma aartiin kun agarsiisutti immoo arguu hin dandeechu. Humna dubartiin waraansa illee dhaabu akka dandeechu. Akka nageenya fiduu dandeechuuf agarsiisaniiru. Kanaaf waan cimaa hojjetanii it's very great baay'ee gammadee. Daawwattoonni sirna agarsiisa fakkiiwwan dhiyaatanii irratti argaman hojiin aartii argine seenaa jireenya hawaasa Oromoo dhugaa waan nutti agarsiiseef hojiin akkasii eegaluun baay'ee nu gammachiiseera jedhan. Waan hin jirre hin jiru waan Oromoon qabu hundumtuu ni jira addana keessatti. Keessuma seenaa aadaa Oromoo keessatti qabu keessatti waan akka sirna abbaa gadaa kuni irreechi kuni baay'ee namatti tola. Waanuma qabatamaa hawaasa baadiyyaa keessatti argin asittis arga. Baay'ee namatti tola. Aadaa boonsaa qabu. Jireenya uummataa kan ibsuudha. Waan baay'ee namatti tolu hedduun arge. Aadaa ganamaa uummata Oromoon argee gammade. Waa'ee Oromoo amma ta'e na barsiiseera. Namattis tola. Akka namni caccabsee waan tokko tokko waan hin taane Oromootti fe'ee Oromoon beekuman qabu jedhe san odoo hin ta'in Oromoon akka beekaa ta'e kan agarsiise aadaa ta'eef baay'een itti gammada. Qindeessaa waldaa ogeessota faayil aartii Oromiyaa artist Girmaa Bultii gahumsi ijoollee Oromoo keessa jiru akka mul'atuuf sochii kana eegalle ta'us hojichi deeggarsa karaa adda addaa barbaada jedhan. Kanaan dura garuu waggaa dubbatamu maali? Ogeessonni aartiidhaa kun saba Oromoo kana keessatti lama moo sadiitu jira. Kana caala namni jiraa jedhu maaliif miidiyaa irrattis hin beekamne galmummaa kanatti mijaa'eetiif hojii isaanii uummatatti bakki beeksisan waan hin jirreef warri miidiyaatti soo isaan barbaade bakka isaanii waan hin argineef carraa kana argamsiisuudhaaf baay'ee tola. Ammas immoo of fuulduratti carraa kana erga argannee booda warra miidiyaatii fi saba daawwaturra baay'ee akka hawwannoo kana jajjabeessan artistoota kana akka hojii isaanii uummatatti. Darbu akka uummanni dhufee ilaalu. Aadde Loomee Badoo itti gaafatamtuu biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa dandeettiin ijoollee Oromoo akka mul'atu gochuu fi seenaan Oromoo akka beekamu gochuu keessatti aartii hojii ogummaa harkaaf deeggarsa gochuun ni barbaachisaa jedhan. Waan xiqqaadhaan ergaa guddaa dabarfachuu keessatti humna guddaa qaba aartiin kan jedhu san kaasuun barbaada. Ogummaa san garuu baasanii hawaasa ofiitiif uummata ofiitiif biyyaaf beeksisuu keessatti deeggarsi qaama adda addaas mootummaan akka mootummaatti. Uummanni akka uummataatti ogeessa akka ogeessaatti wanta irraa eegamuuf jira. Hojiin guddaan kan eeggatu ta'uusa.
Jiraattonni godinaalee Booranaa, Hargee, Baafi, Magaalaa Hararii muummichi ministeera Itoophiyaa Hayilemaariyaam Dassaalany karaa nagaan aangoo gadhiisuu fi iyyachuun isaanii aadaan dimokiraasii biyyattii guddachuu ibsaa jedhan. Jarnat Mabraatu Guyyoo Jiloo fi Faamii Abdurrahmaan waajjira dhimmoota kominikeeshinii magaalaa Yaaballoo waan nu erga akkatti qindeessee jira. Wadina Booranaatti jiraattonni aanaa Yaaballoo fi magaalaa Yaaballoo muummichi ministeera biyyattii aangoo karaa nagaan gadhiisuuf iyyachuun isaanii aadaan dimokiraasii biyyattii dagaaguu isaa mul'isaa jedhan. Aangoo fi fedhii ofiitiin gadhiisuu wal qabate nam dhibiifillee barumsi ta'a jechuudha. Namootaan immoo bakka bu'anii yookaan akkisaa yookaan Itoophiyaa yookaan bulchuu bakka bu'an akka uummata seer qabeessaan yookaan dhiibbaa tokko malee. Sabab sablammoota Itoophiyaa keessa jiran tokkummaa yookaan tokko laalanii bulchanii walqixxummaa sabaa mirkaneessanii saba keenya ilaalchi tokko malee walqixxummaa isaa mirkaneessanii bulchan jedha. Haaluma walfakkaatuunis jiraattonni godina Harargee Ba'aa fi magaalaa Harar namni ministeera muummee biyyattii ta'uun filatamu heera biyyattii qabatamaan hojiirra oolchuuf hojjechuu qabaa jedhan. Muummichi ministeera aangoo nagaa lakkisuu isaaniitiif yaada. Dhiyeeffachuun isaanii waan gaariidha jeetiin furadha. Kunis amma biyya kana keenya kana keessatti dimokiraasiin lafa qabachaa deemuu isaan wanta nama agarsiisu keessaa isa tokko jechuudha. Mootummaa Itoophiyaa warreen isa dura dabarantan hundarraa har'a isa irra geenyaan hanqabxilee sadeen tana furuu hin dandeenye warreen irra caalu haa dhufu haju lafa kaa'ee isaa dubbate. Kun waan bareedaadha sirna dimokiraasii hajaamu kana keessatti bu'uura qote waan naaf fakkaata. Qote akka dhagaan kaayamutti. Isa booda dhufu ammoo qabxiilee sadeen inni dadhabe je'ee dubbate san haxiin xalu ta'uu qaba. Jiraattonni godinaalee Gujii fi Jimmaa ministeerri muummee Itoophiyaa obbo Hayilemaariyaam Dassaalany fedhiin aangoo gadhiisuuf iyyachuun guddina dimokiraasiitiif gumaacha qabaa jedhan. Abdii Rabbummaa Balna qaba. Haala yeroo biyyattii fi fedhaan aangoo gadhiisa jechuun muummicha ministeeraa Itoophiyaa obbo Hayilemaariyaam Dassaalany ilaalchisuun jiraattonni godina Gujii gochi isaanii kun gaarii ta'uu fi manni maree bakka bu'oota uummataas nama cimaa fi mirga sabaaf sablammoota biyyattii eegsisu bakka isaanii buusuu qabaa jedhan. Kun waan haara'u inni haara'e kunin an maal lafatna fakkaata biyya kana keessatti akka agartee sirri dimokiraasii jiru kan agarsiisu na fakkaata. Gosaa gosummaa daangaa. Naannoo asoo hin jedhin uummata Itoophiyaa maraa tokkummaan kalaalee uummata fi hammatee akka abbooma dura deeme akka hayyuu dura deeme bultu nama akkasii hawwii qabna. Haaluma walfakkaatuun jiraattonni magaalaa Jimmaas sabaa fi amantaan osoo waliin qoodiin tokkummaa biyyattii itti fufsiisuu qabnaa jedhan. Nama jijjiirama biyyattii nageenya biyyattii fiduu danda'u kan dargaggoo hubatu kan abbootii hubatu kan misooma siyaasa addunyaa hubatee. Haala siyaasa addunyaatiin biyyattii kana fuudhee adeemuu danda'u. Mootummaa keenya jala hiriirree nageenyaa keenya eeguun abbootiin amantaa masgiidatti bakka jirutti hawaasa keessa adeemee nageenyaa ofii walii wajjin jiraachuu waliin adeemuu waa tokko rakkoon tokko waliirraan hin gaafne akka jireenya waliirraan hin gaafne akka lubbuu waliirraan rakkoon tokko hin gaafne nagaadhaan waliin jiraachuu. Gabaabni kan riippoorteroota keenya Xilawun Badhaadhaa fi Lammaa Gammadaati. Diree dimokiraasii bal'isuu fi mootummaan sirreeffamtoota seeraa murtee adda waayitiin gadhiisaa jira. Bu'uuruma kanaan dargaggoo Addisuu Bullaalaa fi Sheejjeelaan Adam mana amala sirreessatti dhiifama mootummaatiin isaaniif taasifameen yommuu maatii isaaniitti makaman qaamolee hawaasaa adda addaa godina Gujiitiin simatamanii jiru. Jigsaa Taklee fi waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Gujiin erga Buzoor Qolaanaa akka ta'anitti qindeessee jira. Hunda caalaa Oromoon tokko ta'aa yoo deemu wanta laallamaa jiru guddaa waan ta'eef ammas tokkummaan keenya haa cimu. Nutis akka mootummaatti gaaffii uummatni nu gaafatu tokko lama jennee hiikuudhaaf qophiidha. Mootummaan naannoo Oromiyaa addunyaan yeroo ammaa kana maalirra gahee jedhee hubate. Qabsoon uummataa maalirra gahee jedhee hubate. Dimokiraasiin uummata Oromoof kaayoo jalqabaati kaayoo duriiti jedhee hubate. Haala kana waliin of simsiisuu yaaliin godhe natti tolee jiru. Namoonni tokko tokko gara uummataa deebi'anii jiru. Uummata jalaa dhaggeeffachuu jalqabanii jiru.
ummata jaalachuu jalqabanii jiru. Tokkummaa ummataatiif wareegamuu, tokkummaa ummataatiif gatii kanfaluu jalqabanii jiru. Kun waan baay'ee cimeetti fufuu qaba. Mootummaan naannoo Oromiyaa akkuma duraanitti qalbii isaanii, afaan isaanii, dalagaa isaanii tokko rabbi haa godhu. Bakka bu'oonni uummataa fedhii fi gaaffii uummataa manneen maree sadarkaan jiran keessatti sirnaan dhageessisuu akka qaban barattoonni, hayyoonni fi jiraattonni himanii jiru. Adan dimokiraasii akka gabbatuu fi manneen maree keessatti garummaa yaadaa keessummeessuun baratamuu akka qabus dhaamanii jiru. Biraan Waayiloo immoo bal'inaan isinitti himaa. Sirni dimokiraasii bakka garaagarummaa yaadaa itti keessummaa ofii sagaleen uummataa itti dhaga'amu. Kunis karaa lamaani. Tokko lammiin ofiin sagalee isaa kan dhageessisu yoo ta'u, kan biraa karaa bakka bu'aa isaaniini. Manneen maree sadarkaan jiran keessatti bakka bu'oonni uummataa fedhii fi gaaffii uummataa dhageessisuu fi deebii akka argatuuf hojiin hojjetaa jiran jiraatus hanga ta'uu qabu miti jedhu. Jiraattonni magaalota garaagaraa maaliif jennees gaafanne. Warri paarlaamaa fi kan caffee Oromiyaas haa ta'u kan naannoota biraas akka bakka bu'aa uummataatti osoo hin taane. Bakka bu'aa paartii tokko ta'anii tajaajilaa turanii yaa'insi yaadaa hin jiru achi yaadni hin dhiyaata kan waliigaltan jedhaa hunduu harka baasaa harka rukutaa kuun kuun irra faayyu erga harki rukutamee ka'ee roobooda harka rukutu argina. Sodaa qofa of keessaa haquuf barbaachise biyyattii takka jijjiiruudhaaf wanta lama isii barbaachisa beektaa lamaan heera biyyattiitii fi nama heera san biyya hojiitiif kana jechuun heerri biyyattii ni qabnaa san. Heera san hojitti hiikuudhaaf miseensonni caffeedha wanti sodaachuu qaban tokkollee hin jiru jechuudha. Kana jechuun yeroo ammaa kana sodaan badaa jira. Hamma sadarkaa gadiitti. Fuulduratti ta'uu kan qabu ati bakka san teessee uummata bakka buutee lugaa uummataa jechuudhaati. Afaan uummataa jechuudha. Quuqama uummataa dubbattaa jechuudha. Quuqama uummataa yoo dubbattu immoo homaayyuu si dura danqaan jiraachuu hin qabu uummata of duubaa qabdaa. Afaan uummataa, quuqaa uummataa, rakkoo uummataa baastee dubbachuudhaan ifatti orkaa fi daangaa tokko malee dubbachuutu surraa eegama. Qofa qofa ol baasuu osoo hin ta'in yaada haaree ofii isaaniitiifis kan hoggansi qofti itti kennu osoo hin ta'in ofii isaaniitiifis yaada haaree achi baasuu danda'u qabu isaan. Bakka bu'oonni uummataa fedhii uummataa sakatta'anii dhiyeessu irratti hanqinatu jira jedhu Dr. Galaanaa Walda Mikaa'el. Bakka bu'oonni kun dhugaadhumaan uummatuma kana bakka nu buusee jedhanii fedhii uummataa sakatta'anii. Qaama seera baasuttis dhiyeessuu irratti qaama raawwachiisus qaama seera hiikuttis dhiyeessanii murteessisuu irratti dadhabbiin jira. Kanaaf akkuma arginu kana yeroo baay'ee walga'anii ajandaa duraan qabame irratti murtee kennanii yoo deebi'an argaa uummanni. Yeroo dhiyoo as garuu wanti jalqabame abdii kan namaa kennu jedhu. Reef fakkeenyaaf mana maree bakka bu'oota uummataa. Kan federaalaa irratti amma fakkeenyaaf sagalee dhageessisuun kun reef dhufee jira. Kuni tiraadishinii haaraadha. Jalqabbii haaraadha jechuudha. Kan jajjabeeffamudha. Sanaan dura kan ture garuu waan hunduma irrattu fedhii uummata sanaa wajjin hin deemu irratti nama mormii kaasus nama waan kana gaafatus nama ajandaa qabsiisu dhageenya hin beekne. Bakka bu'oota uummataa san keessaa ajandaa uummataa qabatee dhaqee achitti kan kaase hin argine. Kun yeroo dhiyoo kana keessatti fakkeenyaaf muummicha ministeeraa waamee amma gaafachuutti deemeera paarlaaman kun egaa itti fufuu kan qabuu fi jajjabeeffamuu kan qabudha. Haaluma kanaan gadi bu'ee sadarkaa naannoo irrattis sadarkaa aanaa irrattis sadarkaa gandaa irrattis wanti kun cimee itti deemu qaba jechuudha. Fedhii lammiilee biyyattiif sirni paartilee hedduminaa keessummeessu jiraachuun dirqama yoo hin jiraanne illee garaagarummaa yaadaa jiraachuu qabas jedhu. Uummata yookiin saba adda addaa bakka buunee deema. Sabni adda addaa kun fedhii adda addaa qaba. Murtiin fedhii saba kanaa hunda saatisfaayii gochuu danda'u gammachiisuu danda'u yoo dhufe sagalee tokko murteessuu hin dandeenye. Garuu murtii kana keessatti fakkeenyaaf amma wanti yaadni dhufu yaadni murtii dhiyaatu sun fedhii uummata Oromoo kan hin goone yoo ta'e bakka bu'oonni dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo waan deeggaraniif hin qabanii jechuudha. Furmaata isaas. Yoo akee kan dirree dimokiraasii babal'isuudha jedhanii yoo sana nageenyiif himsoomni amansiisan dhufa aadaan wal dhaga'oo fi wal hubachuus gabbata caalatti jedhanii. Nageenya keenya eeggachaa aadaa waliin jireenyaa tanaan dura ture itti fufsiisnaa jedhan jiraattonni magaalaa Mojoo Anwar Jamaal.
Jiraatonni magaalaa Mojoo haala yeroo irratti marii taasisaniiru. Marii kanarrattis nageenya magaalaa isaanii eegsuu fi aadaa waliin jireenyaa sabaa fi sablammoota magaalattii gidduu jiru cimee akka itti fufuuf ni hojjennaa jedhan. Gaafi mirgaa akkuma jiru ta'ee tooni saba miidhagaa kana waliin saba Oromoo waliin ta'anii waliin jiraachuun dirqama keenya ta'a. Mootummaan sirrii tolchuu qaba, qaamni nageenya sirrii tolchuu qaba jechuudha. Nuyis namoonni isaaf qaama nageenyaa kanaaf tattaaffii gochaa jiran irratti hojjechuu qabna. Oromoon yoo arrafame deebisee nama arrabsu, yoo ija fafee ilaallame ija gaa ilaallaala. Oromoon saba biraa ofirraa hin dhiibu. Oromoon saba biraa guddifachaa fudhata. Oromoon harma hoosisu Oromoo qofa filatee timoti. Gaafileen hawaasaa fi dargaggoota irraa kaanis deebii argatuu qabus jedhan. Haroon si gadi fageenya bakka muraasatti seektara muraasatti godhamu. Kan godhame sun ammoo madaallii mataasaa kan hin eegganne. Gaafilee uummanni kaasuuf deebii kennuuf hojjetamaa jira kan jedhan ammoo aadde Elfinesh Beechaa kantiibaa magaalaa Mojootiin. Gaafiin dargaggeessa Oromoo, gaafiin dhaabbata dimokiraasummaa Oromoo, gaafiin uummata Oromoo haa ta'u, gaafiin sabaaf sablammoota biyya keenyaa dhimma dimokiraasiidha, dhimma waliinaa misoomuudha, dhimma walqixa haa misoomnuudha. Kanaan ala ajandaa biraan qabu. Haa ta'uti garuu ajandaa gara biraatitti naannessanii sabaaf sablammoota of keessatti miidhuudhaaf haalli itti deemamuudhaaf deemamu gocha diinaa kana walfaana dhaabbannee akka balaaleffannu gochi kun dargaggeessa Oromoo kan bakka hin buune uummata Oromoos kan hin ibsine. Aadaan rakkoo karaa nagaan furuu uummanni qabu cimee itti fufuu akka qabus dhaaman. Manni gandaa abbootii qabeenyaa fi hooggantoota mootummaa tokko tokkoon karaa seeraan alaan waggoottan hedduuf qabamee ture. Harka fuudhamee harka qalleeyyii qaama miidhamtoota fi lammiilee naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaniif kennamuusaa nu gammachiisee jiraatan jiraattonni magaalaa Shaashamannee Alsan Asaffaa. Obbo Mootii Shaashaa fi Aaddee Duubee Gurmuu jiraattota magaalaa Shaashamannee gandaa bustooti. Obbo Mootiin qaamaan miidhamaadha. Aaddee Duubeen ammoo harka qalleeyyiidha. Of jiraachisanii kiraa manaa kanfalachuun akka isaanitti ulfaatee fi mana gandaa magaalaa Shaashamannee keessatti argamanii fi karaa seeraan alaa abbootii qabeenyaa fi namoota humnaa qabaniin qabaman nuuf mala jechuudhaan waggoota hedduudhaaf bulchiinsa magaalaa Shaashamannee gaafachaa turaniiru. Dura bitaan ijaaran dura mukuma kan jechisa jechuudha. Ijoollee jechan alaan walitti torba jechuudha. Oromiyaa Broadcasting Networks namootni kunneen mana argachuu fi dhiisuu isaanii mirkaneeffachuudhaaf halkan keessaa sa'a tokkoo fi walakkaadhaan booda hojii isaa eegale. Magaalaa Shaashamannee keessaa manneen gandaa 2000 oltu argama. Manneen kanneen keessa immoo abbootii qabeenyaa fi aangawoonni mootummaa tokko tokkos karaa seera alaatiin keessa jiraachaa turaniiru. Kun immoo sirrii akka hin taane Oromiyaa Broadcasting Network ji'oota torban dura gabaasee ture. Haa ta'uti bulchiinsi magaalaa Shaashamannee tarkaanfii fudhateeniin manneen kunneen namoota harka qalleeyyii ta'anii fi naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqa'anii fi dabarfamanii kennamaa jiru. Amma kunuun keessa baay'een amma naadhamuu kopheen irra jirutti irra deemaa jiru kana afneetiin keessa jiraataa irra jechuudha. Kan manni akkana jiru jechuudha. Amma ijoolleen kee akkamii akkasii yoo dhuciistu argatte ijoolleen keellee mana argatanii. Awwaara akkasii keessa baanee as keessa jiraachuu amma kunuun amma awwaara takkaatti as keessa seenu awwaara kana jiraannu karaa awwaara hin qabu. Akkam jirtan? Fayya. Yaakisani. Mana sadii afur qabu ilmootti dabarsan akka ijoollee ofiisitti dabarsan firatti dabarsan. Manni kan nama goone maaltu nama godha ilmoo koo? Manni fi maaliin qabrii fi manni mana wanni qadaaddu qabdi moo maal jedhee makumaa ka Oromoon? Mana hin qabaanne namni namaa miti. Mee dura maaltu mana kanaatiif amma kan firaa turtan? Amma 107, 108, 100 illee kaffalee jiraadha jira. Mee kaffaltu nama gandaati? Man hojii oggaattiin kaffala 150. Amma mana argatteetta? Mana gandaa mana warroonni abbaa qabeenyaa keessaa baasaniiti nuuf warra hin dandeenyeef warri ilaalanii nu waamaniiti nuuf kennanis. Magaalaa keenya keessatti mana 28 kana qofatu
seeraan ala jiraa qabamee jira waan jedhu san irraan kaanu ammallee hojiin bal'aan akka nu eeggatu hawaasni kallattii garagaraatiin nutti argisaa ture jira isarra dhaabanne hojiin baatii darbe kana keessatti hojjenne gama kanaan yoo akkaataa kanaan qabanne itti fuufne qulqulleessuu hin dandeenya. Lammiilee keenya naannoo Sumaalee irraa kontiroobaandistoonni maatii isaanii waliin buqisaniifis manneen gandaa seeraan ala qabamanii turan kunneen aara galfii ta'aniifiru. Kanaaf ammoo aadde Aashaa Muusaa ijoollee isaanii afur waliin magaalaa jijjigaa irraa buqifaman ragaadha. Manni bishaan qabaa, qoxaarii qabaa, biraatii akka feenatti itti fayyadamuu dandeenye istoofiidhaan waan maraa nutti hojjetanne jiraatu jirra. Mana arkanne. Manni maatii keenyaa hanqa kanaa miti yoo hedduu ganaa horrellee nuuf ga'a jennee yaanna. Hayyuun keenyas obbo Lammaa argatuudhaan lammii keenya kan hunda arganne. Lammaan argamee jennaan lammiin keenya kun argamee hadha kummaatti. Inshaallah akka xayyibaallee bulchiinsi magaalaa Shaashamannee baay'ee hayyoota warra lammatti aanu. Kakkanaa kan rabbiin waa kennu yoo kanneen wajji jiraanne hadha fiixa ba'uu dandeenya. Kanneen gandaa seeraan ala qabaman hedduun isaanii gad lakkifamanii. Harka qalleeyyiidhaaf akka kennaman ta'eera. Abbaa warraa 23 maatii wajjin gara nama 121 ta'aniif guutumaan guututti manneen gandaa qaama hin malleen qabaman keessaa baasisiisuutiin buqqaatota kanneeniif akka kennaman ta'ee jira jechuudha. Magaalaa laga Xaafoo laga Dhadhiitti namoonni misoomaaf kaa'uun beenyaa argataniin lafa hafte irratti misoomuu eegalan carraaqii dhaqqabnee jiraachuu komata. Magaalaa laga Xaafoo laga Dhadhiitti namoonni misoomaaf kaa'uun beenyaa argataniin lafa hafte irratti misoomsuu eegalluuf carraaqiin keenya hin mul'anne jechuun komataniitiin hin jiru. Rakkoo namoota kanneen yeroo gabaabaa keessatti akka furu ejensii misoomaa fi manaajimentii lafa magaalaa Oromiyaa dhugoomee jira. Taaddalee Iddoosaa immoo bal'ina qaba. Magaalaa laga Xaafoo laga Dhadhiitti namoonni lafti investimentiif irraa fudhatame beenyaa argataniin lafa hafeef irratti misooma eegaluuf kaartaaf pilaanii dhabuun hojii jalqabuu dhabuutti komachuu OBN ji'oota 3 dura gabaasee ture. Qaamni dhimmi ilaallatu sadarkaa magaalaa fi naannoosii komii kana furuuf waadaa galee turus hanga yoonaatti fal argachuu dhabuun namoonni kunneen komii isaaniitti fufaniiru. Obbo Taaddasee Gammachuu namoota kanneen keessaa tokko waan nurraa barbaachisu hin daguunnee fal argachuuf waggoota 5 ol marmaarree deebii dhabne jedhu. Waan guutamuu qabu nu gaafatanii. Waan guutamuu qabu hin guutan. Inni dhufaa eeggadda inni dhufaa isin biraa wasama. Ashawaan an buuse lafa seeni. Achii ka'ee har'a ekspaardii ta'ee jira. Inni akaan re'oo maamiti. Akaajee gara baajoo 30 olii dhugaa dubbachuu dha hoggaate kunuun aannan jirtanii kanuma agartan kana. Egaa biratiin irra yaa'achuu shaaggatee lafa jira. Lafa keessa jira. Muunin asitti buuse kun gara kuma. 30 ol dhugaa dubbachuu dha hoggaate egaa muka malee hojjetamu. Jiraattonni magaalattii komii wal fakkaatu qaban biroonis guddin isaanii quucaruu dubbatu. Pilaaniin hojjechuudhaaf leegaal dokumentiin kaartan nuun kenname. Lafichi kun pilaaniin kaartan jiraate pilaaniin hojjetamee ol ijaaruu barbaadne. Gara haayiskuuliitti guddisuu barbaada. Kolleejjii illee banuudhaaf ofafoo yaadaa jirra. Qotee bulaa fi ijoollee qotee bulaa buqqaan kana akkamitti reezistii goone akkamitti akka isaan gara investimentii galan goona kan jedhu ammaan turallee haasa'amaa ture. Inni kun dhugoomfameetu hojiirra ooluu qaba. Hojiirra oolchuun hin jiru. Haala amma seerichi amma jiru kanaan akka eeyyamni lafa kana irratti nuufis kenname akkuma eenyu tokkootittu akkuma abbaan qabeenyaa diidaa dhufee raawwateetu irratti hojjetee kunu dhuma nu ilaallu asuma dhuma nu akkatti kana qabannee teenyu hojjeta kanatti nuti hojjennee akka daa'ima keenya guddisu nuun barbaadan. Obbo Dastaa Margaa itti gaafatamaa waajjira misoomaa fi manaajimentii lafa magaalaa laga Xaafoo laga Dhadhiitti. Rakkoo kana furuuf kanaan dura maqaa namoota 130 calaluun gara naannootti erguu dubbataniiru. Ejensii misoomaa fi manaajimentii lafa magaalaa magaalota Oromiyaas eenyutu dhugaan qabiyyee isaa durii irratti misoomsuuf gaafatee fi harka lafa jalaan immoo namoota fakkeessanii galmaan akka qulqullaa'uuf magaalattitti deebisuu odeeffanne. Yeroo ammaa kanas namoota 110 qulqulleessan yeroo 71 hin caalletti qaama dhimmi ilaallatuuf erguuf haal duree xumuru. Obbo Dastaan himaniiru. Namni 110 saayitiin koppii 3 mallattaa'ee jira jechuudha. Lafarraa harkifatee kan jedhu kun dhugaadha. Akkuma beekaman beektu waraana keessaa rakkoo keessa turre dhimmoota qophii lafaa uummattoota keenya naannoo Sumaayee irraa buqqa'ee wal qabate gaappiin tokko gidduutti mudatee ture. Kanarraa ka'etti lafarra butee jira. Guyyoota walitti aanan guyyoota hojii shan keessatti 7 kan hin caalleen mallattaa'ee sadarkaa ejensiitiif sadarkaa akka isaanii irra deema jennee qabannee jirra.
kanet namota misomaf kafman fakesun gafatanisi gutumati wang ukule sanif rakon kanandura akhimudane obodastani maneru kama isan brages najan torbele maboda weita gafanu makan namota kaneni brahingeni ububalai tafasa hoganaitana agency misomafi managementi lafa magalota ormiati namoni misomaf kafman humna kabanin ojita kagalanif motuman murtesu erani misomaf lafrahuratamu ojita jirachu wang kabuf orisana lebal lesuwanin kabnef Wanu nasihati ojek cua kerendau, seri jaman mirafi, seri kena kaira pecik. Komi magalal lagat afu lagadariti, KFC, makan namu thakul kulai brayogehe, dafani falaket kenan himaniru. Orbiter bis ya warra magalal bil bilan dubi sera kamayon nakul lebade, kena bisa yo ergan ergan itu. Yo ergan itu musa wasanat debabne, warra kul kulai kanu ergan guna. Dimi kunisi kabini nan normiat lihati tu, mirkan aja mira. Obi nisi komi namu thakan neni furamufi, abu isa jalabuye gabasutifwa. Kada ucajirten OBN ni dah udusah kanab jenis kelatini simbragato jirtio dubi yalas kamnam. Menteri Mume Israel Binyam Netanyahu Iran adunya kanaf biaya dudu je cun kekani jrum. Konferensi negenya Jerman magala munikiti tamajra madbutan Al Jazeera dalam agar sama kali nemu katan tebelan sinitimam. Menteri Mume Israel Binyam Netanyahu konferensi negenya Jerman magala munikiti tamajru rati Iran Nazi Jerman kansanyi warajusho tadugu gewalin toko jadan Iran danga Tahiren Tartos Kaspen hangga Mediterranean kabdu kabacifacuf hawi kabdu ibsa cajertim Iran gocha masiria ke setira wacajertu akad abduf Israel gaye si akagumacitu waltaji kanarati mameram oso garmurto tindemin obsan eganna yobarbacise takkanfi akafudatu Israel himajertim